Saidoni Rosan Bello ka Atani Wolfut. Saidoni Zit. Saidoni Rosa Baga Wolfutan Baga Gamadan Isimi Sironi Baga Wolfutan Baga Gamadan Isimi Sironi Nus Gamanera Baga Gamadan Nus Isinin Janera Udah Gamacho Jinin Tura Jalanam Gamacho Jinin Tura Kabenya Oci Nirmani Sara Kabenya Oci Nirmani Sara Mabruk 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 Baga gammadanii warreen Saayidoo Roosaa gochuudhaaf gammadanii mee komantii jalatti gammachuu keessan ibsaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Washamaan qabuun warra amantaa biraas akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa keessanii jabaattu jirtu. Bakka jiraattanii bakkuma jirtan maratti rabbiin fayyaa nagaa sana godhu isiniin jechaa warreen YouTube chaanaalii kanaaf haarawwataa ta'an saabskiraayib gochuun hin irraanfatinaa warreen maatiinaaf taatan laayikii godhaatii bira dabarfadhaa isiniin jedha. Kunoo roozaan keessan hadhaa ligibaanoon sii milkaa'ee ligibaanoo jettee ayaan qubee walitti kaa'achuu jette gaafa duraayyuu amma milkaa'ee fi Baalee roobee keessatti salgii godhannee gara Adaamaatti addeebi'uudhaaf jedhanii dubbatanii jiran. Kanaaf baga gammaddanii mabruuk isiniin jennee rabbii waliin isin haa bulchu, rabbii wajjin umurii isin haa dheeressu, rabbiin wajjin ilmoo danuu isaa isiniif haa kennu silaala kulaqqeette akkasii. Bakka caffaruu wayyaa caffarii ammuma fixachuu fi caffartee gaafa salgii modhiisu jettee amma na caffara malee jetti. Kanaaf bakka Baalee roobeetti salgii godhannee gara Adaamaatti addeebina jedhanii addeebina moo deebi'uudha sila xiriin beeku. Wallahi baay'ee tokko namatti tola jajjabaadhaa harka tunne jedhanii rabbiin iyya isinirraa haa qabu. Maannoo maa jedhama maanni kun nu buqqee kun maanni maqaan isaa maanni yaa rabbi osheenii haa tuma qaappiin dibatinuu roozaan akkana bareeddennaan tuttufaa fi tuttu jedhaa fi tufaa fi bakka. Wal biraa baay'ee tokko bareeddanii maashaallah isiniin jennee rabbiin ija hamtuu isinirraa haa qabu. Wallaahi namni keenya gaa hedduu jara kana roozaa fi saayidoo kana laa ol fuudhee rabbiin isin haa eegu wallaahi. Gaddiyaa nama keenya. Gaafa ol nama fuudhe samiin nama gaafa achi immoo nama darbe biyyooti nama dabala waan ta'eef rabbiin isin haa eegu. Rabbi isin haa eegu wallaahi. Akkasii rabbiin bakkaan isin haa ga'u rabbiin ittiin isin haa ga'u salgii keessanis ga'aan honnoskinaa baaleen dhufuu qabnaa salgii saayidoo dhufnee didichinee taphannee nyaannee utaallee quufnee galuu qabnaa. Manaan isin ga'uu qabnaa daruuriidha manaan isin ga'uu jechuudha maaliif gaafa jalqaba duraa wajjin jirra waan ta'eef manaan isin ga'uun dirqama ta'a jechuudha. Salgiin guyyaa salgii akka hundi keessanuu sa'aatii 6 walakkaa irratti argamtan jechuudha. Amma gamanumaa isin waamaa isin waama mandara keessa ka'e. Akkasii isiniin jedha akka tokkoon keessan irraa namne raafuun hin ta'u gaafa jalqaba duraa warreen bira jirtanuu amma xumurtanutti akka biraa namne isiniin jedha kabajaaf jaalalaan isin waameera bakka Saayid bu'ee isin
Wayyaa rabbii gaafa akkas isiniin jedha hordoftootaa fi kabajamtoota koo wallaahi baay'ee tokko maashaallah walirraa bareedu waa maashaallah jarra rabbi isin hambisu. Sumayyaan nu eeyyamteetti galatoomtuu jetti Roozaanii. Sumayyaan Habibti afaan afuudhu afaan homaa rakkoo hin qabu jette malee keessaan hin jenne walumaa galatti እናትም ወቀነጋቱ ወናሴ onneen sombii tiruun qunca'eera jechuudha. Rabbi sabrii siidhaaf haa kennu. Sabriidhuma rabbi siidhaaf haa kennu. Sabrii kadhannaa fideedha immoo. Innaa isa dhugaa otoo hin taane isa kaansii fi eeyyamtee walumaa galatti isas barachuu qabda. Galatoomiif ganna coomiin ta'u. Namni abbaa manaa ofiitti heerumii maal godha yoo akkam ilaalaa beekaan si faarsaartuuf waajjiraawwan akka dhuftee yookaan akkaataatti si argattu akkaataatti si seentu barbaaddattee si faarsaarti malee yookaan akka isa iddootti heerumtee yookaan Sayidoon nama miidhuu sayidoon hin miidhaa ani siidhaaf garaan na nyaatee ani siidhaaf maarreedhaa asiin jiraatu dhuguma seenii walumaa galatti siif dalaga yoon bira gahaa silas viidiyoon koo jara gurguddaa bira yoon gahaa miti. Kanaaf warreen gurguddaan yoo na laaltan ta'e yoo na laaltan amma na dogoggoreen kanaaf akkasuma akkasii rabbiin salgii keessaniin ittiin isin haga'u nullee ittiin haga'u maashaallah jennee rabbii jirras na hambisu. Jajjabaadhaa gaan bubbulchinaa litii lafarraan harkisinaati amma salgii fidaa isiniin jedha. Qilleensan galchinaa wanti miidiyaa irratti hoy jedhamu kun badaan achiin turu. Jabaadhaati ho'oo isaati manaan wal gahaa isiniin jedha. Kanaaf mabruuk isiniin jennee gammanneerra. Gammachuun itti fufuu rabbiin salgii keessaniinis nullee isinillee ittiin haa ga'u. Zahidoo keessaniif roozaan keessan kunoo haala kana gahanii maannoo roozaan keessanii dudduuba deebi'aan jirtu alana kutatteetti bakka Zahidootti heeruma jettee garaasii kutattee kunoo amma nan caffara malee jettee amma suuqii beelloo keessa beelloodhaan haadha si lafa kukkuttee gataarti waan ta'eef. Rabbiin obsa siidhaaf haa kennu gaa sumayyaadha kanaaf haa jenname barbaada. Inni naaf naammoo inni naaftee itti saadaadhaan immoo ishii naafti hiriyaan gaarii namatti ni naaftu hiriyaa badduu yoo taate malee. Amma maal jettee fideentti fakkaate amma gaafa yeroo maallaa fiddee dhufte balaan buute maal kennaa saadaarraa maal fuutaate atiif Zahidoo wal argannaadha. Balaan buute oma jettu wallaan arti roosaan. Akkasii yaa rabbii jaalala fikirii qabe gaarran barbaadinaa irra laadinaa isiniin jedha. Jaalalli kun egaa nama balalchaa nama wawwaadaa nama quncisaa nama nyaataa amma gaa beezaan keessanoo isa irti laasiin kana argiteetti reewwana bishaan shinii tokkotti hojjeeftee ana nyaatu haadha qobar. Warreen Zahidoo jaallattan dhugaa amma gaa fuudhuu amma gaa bishaan shinii tokko nuun nyaachisu. Amma ligibaanoon milkaa'eera waan ta'eef amma warra girgir warreen jala fiiganu ammas roozaaniif Zahidoon amma akkasitti kun fataa sanaa jedhanii amma baaletti
salgii godhachuu deemaaranii salgii jira akka namni isiniin jedheera. Saiduun illee akkanatti kolfee roozaan illee akkanatti kolfitee saadaan gama sanaan asirratti isheen bukkee kanaan achi ilaala. Balaan buutee yaa Rabbi nu eege. Akkasitti kunoo akkasitti jiran egaa isiniin jedha warreen gammaddan maashaallah jedhaati. Maashaallah moo mabruukii jedha malee maashaallaan kan maal mabruuk jedhaa barreessa. Alhamdulillah. Alhamdulillah inna jedhu maashaallah fayyadna miti manoo maashaallah mabruuk kan namatti kurree buufne. Akkasii cidhaa roosaa fi Saidoo gaafa agarre immoo gaafas immoo oluma kaana maal goonan immoo warri mana madaamii keessa jirru gaafa madaamii raftayyi jarri galgalaan didichanii manatti galan miti immoo booda sanarra jechuudha barrii qollofanne. Mana keessatti utaaluun daruuriidha malee. Ergantana erga jarri rafanii ka'anii ol utaallanu rakkoodha jechuudha jaraan rafnee ol utaallan maraattee maal jiinuu jedhee bakkee shaarrirra gannu darbiti. Akkasii isiniin jedha gaa hordoftoota koo gaafa salgii sana gaa inshaallah halkan madaamota rafnee utaallaa jabaadhaa salgii keessanii. Isiniin jedha Saidoo baga gammaddee maaltu hiraree kanaa jetti baga gammaddee siin jettee obboleettiin kan kee kanaafi laayikii godha sheerii godha biraan nagaa yoo waan akka tasaa wayyaa gareef silaa bira keessi majara garaa bira. Asal koko. Eka dini jira abbo. La. Ya me kes bicu sinagge sesa. ስለዚህ ሱፍ ለብሼ ልምጣ ና ልምጣ ልምጣ ማ ልምጣ ልምጣ ሱፍ አንተ ሱፍ ለብሽ ይሄም እዚህ ጋር በኋላ ብዙ ሴት ያያህ እሱም በኋላ ዘጋለሁ። አሁን ስለ ሞቀኝ ትንሽ ልክፈተው። ኧረ አይከፈትም እንደዛ አባሊ ሄዳ አያዩም እናንተ አያዩማ ማንም አይብ። አዎ የሰርጉ ቀን ሚዜዎችስ ቆንጆ ናቸው? ኧረ ጥሩ አይደለም። አይኑ ልግባ በዚህ ውስጥ የአንቺ ሚዜ ቆንጆ ናቸው? አዎ ቆንጆ ናቸው። ሚዜዎች ያምራሉ በእውነት። ለምን ጠየቃት አንተ? ለምን ጠየቃት? የጠየኩሽ ሚዜዎቹ ይሄን ቆለፍ እኔ ይሄ ወንድ አይፈልግም። ይሄ በኋላ ሴቶቹ ከአሁኑ ቀን ጀምሮ አዎ ሴቶቹ ያያ እሺ በዚህ ውስጥ ልብ ልግባል በኋላ በልብ ይገባሉ። ሌላ ሴት ልብ በዚህ ውስጥ ልግባ ይገባሉ። ችግር የለውም። ከአንቺ ውጭ ማንም አይገባም። በቃ ሌሎች ሁሉ ወጥቷል። እንደዛ ከሆነ አንተ በጣም ባሌ አሪፍ ነው። ጥሩ ባል ነኝ። እንኳን ደስ ያለሽ። ጥሩ ባል ሆንልሻለሁ። አብሽሪ አታስቢያ። አያ ምናምን አታምኚም? አይ ምና ገና ነው ያ ምናምን ነው። አዎ ዛሬ በጣም ደስ ብሎኛል። ደስ ብሎሻል? አይ እንጨፍራ ትንሽ ሙዚቃ ከፍታ። አይ ገና የሰርጋችን ቀን ጨፍራለሽ። አንደኛ ከአሁኑ ጨፍረሽ ትደግሚብኛለሽ። ወይ እንዲ ነው ወራሽ እንዴት ወከረ ያለ አከነ ያለ ቬሎ በሬዳ ከኔ ሳርገኒ አሱም አዳማ ከሰት ቬሎ አጃባ ጅራ አዳማ ከሰት ፈታ አዳይተን ቬሎ ለጌት ባይ በሬዳ ሁንዱ ጎሳ ሄዱ ጅራይቹዳ አስመት ያርገብና ኩኖ እስተርገኔ ናኖ ፖስታቲቲ ናፍራሞል ፎቂ ገሞ ለመፋ ጉበረቲ አለም ብራይዳ ጀረ ይወርፍታል ለኮስ ብለ ሰብይራ ዮሳባ ከነን ዱፍተን ቬሎ ነው ሲክሪፍታ ጅራ ማሊፊ ኡምሲ ያብሳ ምን ወር ቬሎ ኩንሞ ነው ዩቲዩበር ተዋኑ ቤካኒ ነፃ ነው ፍክሬስ እንጀቹ በቴ መጃን ነው ከነ ነፃ ነው ከነኒ ወሮተን ቪዲዮ ከላለ ዱፉሞ ዲስካውንት ያጃባስ ንጎረኒ አስመቲ ስቱዲዮ ለሊ ገባን ቬሎ ክሬፈተኒ ሜካፕ እንጅራ ማን ፎቶ እንጅራ ወንተ ሁንዳኒ ከበጀቹዳ አለም ብራይዳል ገሞ ናፍራን ፎቂ ለመፋጉ በረቲ
ni argatan dhuftanitti viidiyoo laallee dhufne jedhaati asii koottaa kireeffadhaa. Diskaawuntii isiniif godhan isiniif gatii hir'isan jechuudha. Aywa, Sababa keenya awwaan waan kun dhuftaniif hundan maqaa keetti isaatti wantani dhuftan isin hir'isan. muddamte. Nuuf immoo bilaashuma nu kennan iyyuu wajjin baasnu jechuudha. Veelloof akkasii bare. Akkasii kanaaf sargiin guyyaan yaa'u. Veelloo amma fudhannaa amma harreen qopheeffannaan dubbannaa nuuf miicamee nuuf dacha'ee nuuf kaayamaa shaantaa keessa miicaman lafa jiraayyuu garuu yaa'u. Seerumaan nuuf qophaa'ee waan barbaannu wajjin meeshaalee isaa wajjin tokkicha osoo nafinu fudhanneetiniin fuunee gara baalee deemna jechuudha. Cidha keenya baaleetti goona. Baaleetti goona cidha keenya achiin booda cidha keenya baaleetti eega goone booda akkam taanaree maanguddoon eegaa softee xumursi booda ni kaan hidhamee achiin sargii xiqqishuu xiqqoo isii gooneet meeshaa kanas amma fudhannee deemna waan nu barbaachisu ammarraa itti qophaa'uu jirra. Achitti sargii goone itti aansuun immoo asitti as gallaa asitti deemna jechuudha. Kun akkaataa afaan banee hafisee kun akkana fakkaata baaletti sargii godhatanii akkasitti gara daamaatti deebi'uu deemanii maashaallah mabruuk bakka gammaddanii hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti obboleeyyan kiyya laayikii gochuun irraanfatinaa.